Akkam jirtu hundi keessan iyyuu nagaan ayyaanni Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Waaqayyo immoo kun guyyaa haaraa, ji'a haaraa, torban haaraatti nu fide. Egaa waggaa keessaa ji'a isa lammataatti, torban isa jalqabaatti wal agarre jechuudha. Raajonni dubbii Waaqayyoo keessaa gaafa waggaa akkasii bara abaluu keessaa gaafa ji'a akkasii gaafa guyyaa akkasii jedhu Waaqayyoof galanna ta'u. Nuufis immoo Waaqayyo bara yeroo ayyaana isaa humna isaa nuu kenne akka kanatti immoo miidiyaa kana keessaan jechuun bilbila kana keessaan wal agarree dubbii Waaqayyoo walii hiruu, walii kadhachuu, dubbii Waaqayyoo wal barsiisuu, wal jajjabeessuu, wal gorsuu, wal baachuu, maatii baachuu, jireenya dhuunfaa baachuu, jireenya biyyaa baachuu, fuula Waaqayyoo duratti ol qabu, fuula Waaqayyoo dura dhaabbachuu. Ayyaana kana Waaqayyoo wanta isinii kenneef maqaan isaa bara baraan kan galateeffameef kan eebbifame yaa ta'u. Haleluuyaa. Yeroo darbe keessaa dubbii Waaqayyoo walitti aanaa barachaa turreerra. Tokko barumsi keenya gara caalu kan inni dhaabbatee jiru faarfannaa Daawit irradha. Isinitti meera. Faarfannaa Daawit kanarraati inni irratti barsiisaatti jiru gara eebba Waaqayyootti guddachuu yookiis eebba Waaqayyootiin guddachaa adeemuu akkamittan danda'a isa jedhudha. Daandii fayyinaati miti sagantaan keessan kun. Inni sun immoo daandii eebba guddinaa jechuudha. Isarra dhaabadheetan tokko waa'ee addaan ba'uu irratti hidhannanii dubbadhee, lammaffaa immoo waa'ee Waaqayyoon beekuuti innan dubbadhee hin irraanfatinaa. Waa'ee Waaqayyoon beekuu jalatti immoo ammannan isin irratti dubbachaatti jiru barumsuma salammataa sana jala ta'e jechuudha. Namoota Waaqayyoon beekan amala akkamiitu isaan irratti mul'ata? Amala akkamii qabu? Namni tokko nama Waaqayyoo eega ta'e jireenya akkamii qabaata? Jeneraal goone yeroo dubbannu jireenya Kiristoos qabaata kaa jenna. Garuu jireenyumti Kiristoos sun maal fakkaata? Detail ilaaluu baruun baay'ee barbaachisaadha. Namoonni tokko waldaa keessatti akka shiwwadaa jedhan tokko beektuu laata? Nama gowwoomsuu bakka shuf jedhanii darbu isa barbaadu wanta akkasii garuu hin jiru kiristaanummaa keessa. Gadi taa'ii, isarraa barii, isa dhaggeeffadhu. Jireenya kee ichima, jireenya kee ijaara jechuudha. Argitanii dubbii Waaqayyoo asitti yeroo barannu isa waaqarraatiif qophoofna. Asitti dhanni isa waaqarraatiif namni kan inni qophaa'u lafarratti isa waaqarraatiif qophaa'a. Waaqayyoo jireenya keenya hunduma hin hojjetan qopheessa jechuudha. Amma namoonni ijoollee godhatanii galgala ijoollee isaanii miiccuu, isheen sukkuumuu, akka isheen jabaattuuf, akka isheen guddattee bakka jajjabaattee kaatuuf. Waaqayyos akkasi hin miiccaa, hin gorsaa, hin sukkuuma jechuudha. Kan amantoonni jajjabaatanii gara inni barbaadutti akka akeekasaatti isa fakkaachaa akka isaan guddatan maatii ta'uu fiil gochaa itti dhaga'ama. Maatii Waaqayyoo ta'uu isaanii itti dhaga'ama. Ijoollee Waaqayyoo ta'uu isaanii itti dhaga'ama. Kan Waaqayyoo ta'uu isaanii itti dhaga'ama. Akka isaan guddatan gochuu barbaada jechuudha Waaqayyo. Haleluuyaa. Mee fakkeenya tokkoon dubbii Waaqayyoo keessaa isinitti hima. Kitaaba Asteer mee ilaala. Asteerii lafuma Waaqayyoo ishee baasee hin beeknu. Sila Waaqayyoo al tokko lafanni nama suuqqatu hin beeknu, hin beekamu. Argitanii akkuma dingataa nama takka namni ijaan hin qabne yaada namaa keessa hin jirreef fataa godhee as baasa. Fataa godhee as baaseetu immoo rakkina qorumsa keessa deemsisa bakka. Kana immoo an darbuu hin danda'u. Kana immoo an keessa ba'uu hin danda'u. Kana immoo carraan koo as keessa miti isa jedhu keessa nama deemsisee carraan kee asuma karuma kana keessa darbitaa'edha. Namni waan meeqa ofirratti lakkaa, ofirratti ilaala waan meeqa. Sababii kanaa no jedha. Garuu Waaqayyo jechuma keessa deemsisa.
Naamee taa'ati ilaala akka moodelistiitti ilaalame. Bakka warri mimmiidhagoon kun yaa'anii dhufan jechuudha kan. Moodelii biyya Afrikaa, moodelii biyya Eeshaa dacha'anii dhufan jechuudha. Iseen kun haadha sabbaas hin qabdu, eessumatti ishee guddise. Achuma bilig godhe kaase gaa. Achi gaafa kaasee jedhu dubbii Waaqayyoo irra yeroo laaltanii ji'a jaaf dhaan isaaniin sukkumama ture jedha. Ji'a jaaf qophaa'u, ji'a jaa guutuu qophaa'u. Argitanii maasaajii kennu dhaan kun akka inni sirraa'u godhu hin urgaa'u. Wanta urgaatti dibu maal jedhu hin gorsu mootii duratti akkamitti akka dhiyaatan kana approach akka godhan kana agarsiisu fakkaata. Training fudhatu. Booddee iseen akka warra kaaniitti odoon ta'in oofuma fakkaattee dhatte bakka gara biraa homtuu hin jiru. Mootiin ulee isaa diriirseef jedha dubbii Waaqayyoo keessa. Haleluuyaa. Mootiin keenya ilmi Waaqayyoo ulee dhugaa isaatii, ulee mul'ata isaatii, ulee ulfina isaatii, ulee fedha isaatii. Ulee jaalala isaatii, ulee ayyaana isaatii irra caala ammayyuu nuuf diriirsu. Haleluuyaa. Inaa argitanii hin sukkuumu gaaddoo sanatti hin sukkuumu maal jedhu. Amma Asteer dhufteetu akkas isin bira darbite bakka isa funyaan nama qabeen gadhiisne shittoo kanatu funyaan isin kuta jechuudha. Qabee isin hin gadhiisu jechuudha bakka. Uffanni urgaa maaliin urgaa bakka maal dubbattu ture. Argitanii asittis Kiristoos dubbii isaatiin kan inni gochaatti jiru jireenya keenya ijjimu sirreessu guddisuudha. Inaa garamitti gara isa fakkaachuutti, garamitti gara kansaa ta'uutti, garamitti gara ayyaana isaatiin fudhatamanii, ayyaana isaatiin liqinfamanii, ayyaana isaa keessa jiraatanii, ayyaana isaatiin miidhaguutti. Garamitti inaa ilaala gara tola isaatti. Gara kanatti Waaqayyoo nu guddisuu barbaada jechuudha. Gara isa beela'uutti, gara isa yaaduutti, gara kanatti nama geessa. Kanaaf dubbii Waaqayyoo ganamaaf galgala kan baratamu. Ganamaaf galgala duwwaallee turetu danda'ame 24 hours. Otuu namni dubbii Waaqayyoo barate gaaffiyyuu hin qabu kun guddinni isaa eebbisa. Haleluuyaa. Egaa achi jalatti baranneerra tokko namoota Waaqayyoon beekanirraa kan mul'atu keessaa tokko jaalala Waaqayyootu isaan irratti mul'ata isa jedhu. Jaalala isaa baay'ee murteessaadha. Namni waan baay'ee odeeffachuu danda'a. Bakka tajaajilli koo asiin bahee akka koo lallabaan akkasii kun iddoo garaa garaadhaan kun asiin bahee achiin bahee waan meeqa odeeffachuu dandeenya. Isinis taanaan waldaa keessatti baqqaan akkasitti bara akkasii haadha baluu abbaa baluu bakka jechuu dandeessu. Gaaf tokko waldaa Dambidoolloon dhaqe. Biyya Dambidoollo. Na waldaa Dambidoollo dhaqee lallabaaf hin dhaqee lallaba koo fixee gaafan bu'ee haadholii kana dubbisuu haati tokko akkas naan jedhan. Si gurbeedhan. Waldaa kana numa warra jaartolii kana dhaabee dur jedhan. Hin irraanfadhu. Numa warra jaartolii kana dhaabeedhan. Si sammaa as dhaabbatee nutti iyyuu kana miti jechuu isaaniiti fakkaata ta'een beeku. Jennaan anuu nan kolfeen dubbichi bakka ana keessatti hafe. In aadanna jechuudha gaa dhuguma gaa. Bara jarri dhaaban rakkinni baay'een arrabsamuu baay'een ari'atamuu baay'een jira. Dadhabbii isaanii irra dhufne nu. Dadhabbii jara sana irra dhufne. Dadhabbii Onismoos irra, dadhabbii luboota warra nu dura jiran isaan kanarra dhufne nu. Enaa argitanii. Sirriidha. Arrabsamuun jira, ari'atamuun jira, rakkina gurguddaa, qorumsa gurguddaa keessa darbuun jira. Haa ta'u malee enaa argitanii jaalalli Iyesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo jireenya keenya keessatti iddoo guddaa fudhachuu qaba. Ibsaa akka ibsaa. Ibsaayyuu isa xinnoo miti isa alaalaa ifu alaalatti mul'atu ta'eetu nurraa mul'achuu qaba dhugaa sa'uudhaaf. Isa kana baay'ee daddabalaatii irra deddeebi'aatii itti yaada. Kitaaba qulqulluun kuni seentiraal tiimiinsaa bakka matsaaf qidusii dubbii tokkoon mul'isa yoo jettanii woordii tokkoon jaalala isa jedhudha. Dhiyeenya kana dhuga ba'umsa namicha tokkootuun dhaga'uuti. Maal jedha isinitti fakkaate? Biyya waaqarraatti ol fudhatamee nan laaleedhe as galagalee achi galagalee tan hin laaleedhe. Ergamoonni Waaqayyoo ergamaanni na eegu anaa wajjin jiraedhe jennaan anoo achi galagalee tan hunda duuba ergamaa sanaa ilaaluuf ka'eedhe. Maayinni maal barbaadde naan jedheedhe jennaan
gaaddisa keellaa la'inaan gaaddisa sin jiru naan jedhee. Maaliif jennaan ifa kaa hundinuu ifa gaaddidduu dukkana wanta jedhamu asitti arguu hin dandeessu naan jedhee. Lammaffaa immoo jedhee marguma isaallee yoo akkasitti qabdan jireenyaaf jaalalatu irraa mul'ata jedhee. Qilleensi isaa hundinuu jaalaluma bakka wanti jiru hundi isaa jaalaladha jedhee. Yoo as galagaltan achi galagaltan qilleensi isaa maalsaa hundinuu jaalala. Isin keessa jaalalumatu isin keessaa yaa'a achitti jedhee. Mee ilaalaa isin egaa. Galaana jaalala, biyya jaalala, qilleensi isaa jaalala, jireenyi isaa jaalala. Jaalalli Waaqayyoo iddoo guddaa qaba. Jaalalli Yesuus Kiristoos, jaalalli Hafuura Qulqulluu iddoo guddaa qaba. Jaalala hin qabnu taanee akkuma si'a kana egaa waan baay'ee jira biyya lafaa kana keessa namoonni sababii siyaasaa kana namoonni jedhanii namni walil diima bakka. Walil diima nu warri Oromoo warra Habashaa kana Habashaan immoo warra Oromoo kana ildiima nun deemsisu lamaan isaayyuu nun deemsisu hin gowwoomina nun deemsisu. Waa'ee mirga keenya dubbatachuun wanta gara biraadha. Garuu amantii isa jiraata jaalala Yesuus Kiristoos of keessatti eeguu beekuun nurra jira. Akka nu keessatti hin dhaabne oduu biyya lafaatiin. Akka nu keessatti hin dhaabne yafiraku oduu biyya lafaatiin. Haleluuya. Inni lammataan nani dubbii Waaqayyoo kanarratti dubbadhe keessaa isin yaadachiisuudhaaf jechuudha. Waaqayyoon barbaadatu halkaniif guyyaa walirraa otuu hin kutiin. Sinsinnii tokko malee argitanii. Dadhabbii tokko malee dadhabbiin hin jiraatu miti. Wanti irraa nu dadhabsu, wanti nu hankaaksuu barbaadu, wanti nu qoru nu keessa jira, mana keenya keessa jira, naannoo keenya keessa jira. Argitanii lafa jiruu keenya jira, waldaa keessa jira, lafa tajaajila keenya keessa jira. Garuu Waaqayyoon barbaachuutti gara booddeetti hin jedhan. Waaqayyoon barbaadu jechuudha. Maaliif Waaqayyoon egaa barbaadu? Inni burqaa jireenya keenya gatii ta'eef, kan nu barbaachisu eebba isaa harkaa fudhanna gatii ta'eef, inni Waaqa dhugaa, Waaqa jiraataa, Waaqa isa hundumaa uume gatii ta'eef, Waaqa hiphoo jireenya keenya hiikuudhaaf, qorumsa nuun keessa jirru keessaa nu baasuudhaaf, iddoo dadhabbii keenyaatti humna nuu kennee harka nu qabee nu gaggeessuudhaaf kan danda'u isa qofa gatii ta'eef, tajaajila keenyatti ija gochuudhaaf, tajaajila gara tajaajilaatti jireenya amantiitiin akka nuun fuula isaa dura dhugaadhaan tolaan adeemnu nu gochuudhaaf kan danda'u isa duwwaa isa qofa waan ta'eef isa barbaanna jechuudha. Kanaafidha dubbiin Waaqayyoo. Waaqayyoon barbaaddadha. Aan Waaqayyoon waammadhe, aan Waaqayyoon barbaaddadheedha. Waaqayyos Beeteliim miti, Samaariyaa miti, anaan na barbaadaa jedhe Waaqayyo. Uummata Noorzi Israa'eliin jiraatu. Sababiin isaa Yooribaam Waaqa tolfamaa dhaabe dhaqee Beetelitti. Samaariyaatti, Samaariyaan magaalaa gudditti, magaalaa mootummaati. Akka namni gara mana Waaqayyoon nannee fi gufuu jala kaa'e jechuudha. Gufuu siyaasaa jala kaa'e. Jala. Argitanii? Har'a gufuu baay'ee jira manuma keenya keessallee. Anaan na barbaada. Jireenyatti jiraadhaa jedhe Waaqayyo. Samaariyaa miti, Beeteliinis miti. Anaan na barbaada jireenyattis jiraadhaa jedhe. Namni dhugaadhaan Waaqayyoon hin barbaada taanaan hin eebbifama, hin ka'a. Isuma dadhabaatti humnatti godha, koochootti godhee kaasa Kiristoos hin haaressa jireenya nama sana. Jireenya Waaqayyoon barbaaduu qabna, qabaachuu qabna. Kanatu nurraa eegama. Har'a innan irratti dubbadhu kan irratti mul'atu keessaa isa sadaffaa irratti naasa'arra. Isa sadaffaa. Inni sadaffaan beeluu hafuuraatu irratti mul'ataadha. Beela hafuuraa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 6 dubbisa. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 6 akkas jedha. Warri waan qajeelaa akka midhaanii beela'aniif akka bishaanii dheebotaan hagammadan isaan geessifachuuf jiru jedha. Inarra deebi'een dubbisa. Warri waan qajeelaa akka midhaaniitti beela'an akka bishaaniitti dheebotaan hagammadan isaan gammaduuf geessifachuuf jiru jedha.
ጽድቅን የሚራቡና የሚጠሙ ብፁዓን ናቸው ይጠግባሉና jedha afaan amaarinyaan ingalateeffanname waaqayyo gooftaa galataa waaqa hundumaa dandeessu har'ammoo barii kanaan yaa waaqayyo bilbila keessaa wal agarree dubbii keessa jiraataa walirraa baruudhaaf walii hiruudhaaf waliifis kadhachuudhaaf iddoo kana jirra adaraa kee gooftaa Yesus nu maari nu dhiisi irra daddarbaa keenya hunduma Kiristoos nu dhiisi balleessaa keenya wallaalummaa keenyaan of tuulummaa keenyaan wanta nuun balleessine si gaddisiifne hafuura qulqulluu karaa kee irraa sanuun jal'anne hundumaa nu dhiisi waan nurraa ciigaatu waan ati hin feene waan si gaddisiisu hundumaa nurras gidduu keenyas jireenya keenya keessas mana keenya keessas hin jiraatin nu gargaari waaqayyo waan si gaddisiisu illee otuu beennu ofirraa fageessuudhaaf humna wanta nuun dhaabne ofirraa kutuudhaaf wanta nuun humna itti dhaabne hunduma isaa hin beekta Kiristoos nu gargaari yeroo kana nu gargaari waaqayyo namni otuu beeku du'atti of hin kennu gowwoomeetu seexanatu isa gowwoomsa jireenya ofittummaatti isa gowwoomsa seexana jireenya biyya lafaatu isa gowwoomsa yaa waaqayyo nu ilaali humna kee nu kenni ayyaana kee nu kenni nuun garboonni kee yaa waaqayyo gooftaa maccaa akka kanatti fuula kee duratti si dhaggeeffachaatti jirra Kiristoos si waaqessu si argachuu feena yaa waaqayyo keenya kottu gara jireenya keenya ati nu qaqqabadhu ati nu haaressi humna nuu kenna ayyaana kee nuu kenni tola keef dhugaa keetti qabamne akka jiraannuuf nu gargaari ifa kee nu ibsi ayyaana keetiinis nu jajjabeessi humni hafuura hamaa lafa kana qilleensa kana qabatee hojjetu maqaa Yesus Kiristoos ilma waaqayyootiin kan rukutame haa ta'u yaa waaqayyo galatoomi hafuura qulqulluu galatoomi yaa waaqayyo galataaf qubaasii dhiyeessina waa'ee sagantaa kanaatiif kan dhukkubsatan iyya uummata kee kanaan fayyaniiru kan gaa'elli isaanii rakkina godhate kan abbaan manaati mana rakkina godhatan kan ijoollonni rakkina godhatan waaqayyo rakkina biyyaa keessatti jireenya uummata kee keessatti milikkita garaa gooteetta kadhannaan iddoo kanatti iyyamu imimmaan iddoo kanatti dhangala'u akkasumatti nafne Kiristoos dhuga ba'umsa yeroo darbe keessa ta'e hundumaatti dhageenyeerra yaa waaqayyo waa'ee gocha keetiif harka keessa jiraataa humna qabeessa gooftaa ta'uu kee agarsiisaatti jirta amala nutti ta'ee miti Kiristoos kan iyyinu ati jiraataa ilma waaqayyo waan taateefidha siin barbaanna gaa siin beelofne gaa siin dheebonne gaa yoo mallee yaa gooftaa beeluu kee dheebuu kee hin qabnu yoo ta'e maqaa Yesus Kiristoos ilma waaqayyootiin yeroo kanaa kaasee beeluun keef dheebuun kee yaa gooftaa nutti dhaga'amu Kiristoos nutti dhaga'amu Kiristoos gooftaa hafuura qulqulluu nu gargaari humna kee ayyaana kee nuuf kenni haadholii abbootii obbolootottaan as keessa jiran hundumaa isaaniin eebbisi maqaa gooftaa keenya Yesus Kiristoos ilma waaqayyo isa jiraataatiin Amen. Sa'atitti immoo diddeebilik jechuu fakkaataa garuu egaa amala namoota waaqayyootti mul'atan keessaa tokko beela'uudha waaqayyoon beela'u yookiis jireenya hafuuraa dheebochuudha Kiristoosiin beela'u hafuura qulqulluu beela'u dubbii hafuuraa beela'u waaw yaadame kana asirraati akkas jedha tola kan dheebotaniif kan beela'an hagammadan geessifachuuf jiru jedha hinguutaaf jechuudha hinguutaaf beet namitiree hundi keenya iyyuu yoo ijoolleema warra biyya kanatti dhalatan ta'e malee gara biyya keenyaatti warri dhufne waa'ee beelaa beenna jedhee yaada gamaan Itoophiyaan dikshiinarii irrattuu isaan beekamti jedhu beelli cimaadha dhugaa sa'uudhaaf namoonni beektonni maal jedhu isinitti fakkaate beelarra waraana wayya jedhu sababiin isaa waraana keessaa xiitii darbee nama dhaa yoo waraanni isaa baay'ee cimaatee yoo sokka ta'e beelli garuu eenyuun nambisu bakka horiis namas nambisu hundumaa walitti cagadee deema gatii ta'eef namni irraa hafuu danda'u hin jiru jechuudha namni yoo beela'ee hamma guyyaa 40tti unuma tura nyaata malee
nyaata malee unuma tura amma guyyaa 40 jedhu. Garuu anamma waa'ee isa nyaata karaa alaa miti inna naasa uga. Gaa nyaatti inni karaa alaa miidhaa guddaa namarra geessisa hundumti keenya iyyuu akkuma beeknu. Inna naasa u barbaadu garuu waa'ee beeluu jireenya afuuraati. Jireenya afuuraa beela'u. Jireenya afuuraa beela'u. Namni jireenya isaa keessatti beeluu jireenya afuuraa qabu kan irratti mul'atu keessaa maalidha isinitti fakkaate? Irra caalaa gara waaqayyootti dhiyaate jechuudha. Hin barbaada bakka rakkinni jiraates dhiises waaqayyoon naa wayyaa ani san barbaada jedheet achi dhaabbata. Meemeesaa bara dargii sukkaaraa fi maayinni maqaan isaa soogidda barbaachuudhaaf namni saalfii hamma dhumaatti dhaabbate eeggata. Sababiin isaa hin barbaada mana keessaa hin qabu gatii ta'eef hin dhaabbate eeggata bakka. Namni jireenya afuuraa qabus maayinni beeluu afuuraa qabus akkasi haalli itti toles dhiises hin barbaada jechuudha. Waaqayyoon barbaada. Mee ilaala kitaaba Izraa keessa dhaqaati ilaala. Kitaaba Nehemiyaa keessa dhaqaati ilaala. Uummati Israa'el ganamaa hamma galgalaatti bokkaa keessa dhaabbataniitu dubbii waaqayyoo dhaga'u turan jedha. Basma aamulti. Otuu amma si'ana ta'e tokkichuma dimismees jennaan biyyi dur sokkee mitiire gaaffii maalii qaba. Maaltummoo ganama amma galgalaatti ta'a. Amma yeroo taa'ee yaadu yoo waaqayyo achuma beeluu afuuraa keessa fideera yoo ta'e malee. Durii na yaadadha bar tokko biyya Shawaa kana keessatti otuu lallabuuti. Daqiiqaa 30 moo 40 dhaqee lallabeetaniin taa'an. Jennaan jaarsoliinii maayinni maal taate si dhukkubee naan jedhan. Lakkin jedhe maal namnoo ganaa taa'ee dubbii waaqayyoo dhaga'uu barbaada naan jedhan. Dhugaamu jennaan inda ganaa ka'eetaniin itti qophaa'ee lallaba kootti fufe kaa'e. Maayinni gaa kun beeluudha. Beeluudha dhugaan isinitti hima. Hin irraanfadhu kana. Hin irraanfadhu dhugaan isinitti hima. Beeluudha. Ganamaa hamma galgalaatti jedha. Kana qofa miti. Namoonni beeluu dubbii waaqayyoo qabanii wanti isaan irratti mul'atu keessaa tokko beeluu afuuraa warri qaban wanti isaan irratti mul'atu keessaa tokko waa'ee waaqayyoo ganamas galgalas ol fuudhu gaffuudhu waa'ee isaa yaadu bakka. Waa'ee isaa yaadu. Namicha waaqayyoo tokkotu baay'ee nama waaqayyoon jaallatudha. Hin barbaadu ni oduuma gara biraa. Abaloo akkasiin jedhee asiin bahee achiin bahee bakka hin dhaga'u takkuma hin dhaga'u. Hin dhaga'u bakka abbaan jaallate waan jaallate jedhu. Hin dhaga'u ni bakka ishiin jedhu. Inni Maarqos maal jedhee jedha bakka. Maatiyos maal jedhee yoo jedhan malee bakka gaaf tokko biyya tokko dhaqe lallabuudhaaf. Jennaan shufeeriin makiinaadhaan isa geessu. Oduu todeessuutti ka'e bakka oduu naannoo sanaa asii fuudhee achii fuudhee jedheenis duuka bu'ee booddee dinkatuma gaafa yaadatu gidduutti anduriin badee as galagashii makiina daarii kanarra naa dhaabee inna namichi maaltu ta'e inni achi makiina achi daarii geeffate Kiristoos jedhe naa dhiisi laayinii kee keessaa bayyatanii kosii biyya lafaa haasa'utti ka'e yaa waaqayyo naa dhiisi jedheedha. Amma oduun biyya lafaas hamiin namaas mi'aa very attractive. Shat godhee gurra namaa gittim godhee qabata bakka yaada namaa fudhatee sokka. Waa'ee jireenya keenya waa'ee biyya lafaa kana keessa isa jirru hiyyaannuu miti. Garuu mee taa'aati ilaala halkaniif guyyaa waa'ee isaa yaadna yoo ta'e booddee keessan taa'aati yaada. Booddee keessan jireenya keessan isa gara booddee taa'aati ilaala. Qorqamtanii dhumtu guyyaa saafa. Qorqamtanii dhumtu bakka wanti gara biraan hin jiru. Hayaannu gara waaqayyoo gara jireenya afuuraa kan nu baasu kan nu guddisu nagaan keenya kan inni eegamu isaanii gatii ta'eef. Waa'ee siyaasa biyya lafaa waa'ee dinagdee isaa waa'ee jireenya uummataa hiyyaannu hin kadhannu miti isaaf inni nu boosisu. Kun waa'ee uummata Dambidolloo uummata Wallaggaatiif uummata Oromootiif hin kadhanna mitiire nu boosisa wantichi. Gaame ilaalaasiin hin kadhanna dhugumadha. Kadhanneerra kanaan duras kadhanneerra dhugaa sa'uudhaaf baay'ee kadhanneerra waaqayyoon. Biyyi lafaa biyyuma lafaati bakka shinfillaa beektu
Yoo dhiqxanii isuma sana bakka keessaa baastanii fixxanii xuriisa. Biyyi lafaa akkasii. Iyyitanii xuriinsaa keessaa hin dhumu gaafa Iyesus Kiristoos ilmi Waaqayyoo dhufu duwwaadhuma. Nu immoo bara si'ana maal yaadna isinitti fakkaate? Political perfection. Bakka abalu correct, perfect. Isa hinjiru wanta akkasii eessa jira? Cubbamaadha. Eessa jira? Hinjiru. Isa mataatti baannee isa as galagashina yoo ta'e guyyaa saafaa dhukkuba kaansarii ofitti gashuu jechuudha bakka harka keenya qorqamanii dhumu dhugaan isinitti hima. Lafaa fuudheen isinitti odeessa miti kana. Aanumarrayyuu ga'eera. Amma waldaa keenya keessa iddoo baay'ees waldaa warra Habashaas yoo dhattamme warri nama jibban kun Geetaa Ibaarkaachuu gaafa jedhan tokkitti xisin jedhu nama. Waldaa keenya keessaas dubbiin Waaqayyo akkas jedhe nam tokkittiin hinama uummata taa'etu bakka akka wanta leencas nyaachuudhaaf achi asiixatu hinama uummata. Because isa jiruu bulee dhufe miti. Keessi isaa qorqamee dhumeera. Qorqamaadha. Argitanii? Qorqamaadha. Dubbii Waaqayyootiin guutamee dhufeera taanaani gaafuma isin achi baatanii dubbii Waaqayyo akkas jedha jettanii haalleluuyaa jedha keessaa dhaadata bakka. Durii waldaa biyya keenyaatti isinitti meera ta'een beeku. Gaafuma achi baanee dubbii Waaqayyo akkas jedha gaafa jedhamee dubbatamu dubartoonni haadholii warri gurguddoon kun gara fuula duraa kanaa taa'u. Bakka isaan ilillee dur gadi naqariqa. Ina akkuma bishaaniiti immoo ililleen isaanii dhugaan isinitti hima. Lakkaa ani amma eegan biyya kana dhufeetiin hin taa'e yaada. Jarri kadhannaa isaanii quufanii dhufu. Kadhannaa isaanii quufanii jedhanii dhufaniitu dubbii Waaqayyo akkas jedha gaafa jedhan bakka buqqisanii gadhiisu gaa jarri. Amma eessaa baaree horiidhaan hun dhibenaa horii kaffallaadhaan jiru. Injiru bakka. Injiru. Dadhabbiitu nu nyaate jechuudha. Nu nyaate. Nyaachaatti jira. Waaqayyo garuu keessaa nu baasa. Galanni isaaf haa ta'u. Kana qofa miti kaan. Keessa isaatti namni suni argamuu ulfina Waaqayyo. Waaqayyo isaa wajjin jiraachuusaa waa isaa yaada. Namni beeluu jireenya hafuuraa qabu. Mee Daawitiin fudhaati ilaala. Yeroo hundumaa Waaqayyoodha. Na duukaa ta'e namoota Waaqayyoos ilaala. Yoo ati nu duuka baata ta'e malee nuun asiin baanu jedhan. Hin ta'u dubbichi hin deemuu jedhu. Hin deemu nuun qofaadhaan hin deemuu jedhu. Kana qofa miti. Gooftaadhaa wajjin tokkummaa qabu jabeesseetu yaada jechuudha. Yaada. Isa kana yaaduu muqaamna gaa dhuguma. Waaqayyo galanna ta'u. Sila gaa akkuma isiniin jedhe namni yoo midhaan dhabe waan nyaatu. Yoo dhabe yoo beela'e hojjechuu hin danda'u. Fedha isaa raawwachuu hin danda'u. Adeemee iddoo barbaade ga'uu hin danda'u. Ofii isaatiif iyyuu wallaansoo dhaabachuu hin danda'u. Jabaatee dhaabachuu hin danda'u. Rakkina itti dhufu dura dhaabbachuudhaaf hin danda'u. Because humna hin qabu. Humna hin qabu. Kun garuu beeluun jireenya hafuuraa garuu kanatti addadha. Akkasa kanaa miti. Beeluu jireenya hafuuraa yeroo namni qabu garaasaa Waaqayyoof banaa godha jechuudha. Hafuura qulqulluudhaaf banaa godha jechuudha. Kiristoosiif banaa godha jechuudha. Iyeesus balbalarra dhaabadhee rukutaa isa ni jedhu miti. Dhugumadha dubbii Waaqayyo akkas jedha. Qaaxxitaama dhufeetu mana banamaatti ol lixa jechuudha gooftaa Yesus. Qaaxxitaa dhufeetu olitti lixa jechuudha. Hin argitanii? Akkasi beeluun jireenya hafuuraa. Nama beeluu jireenya hafuuraa qabuu fi Giriikiin akkas jedha, Ibruun akkas jedha, Laatiiniin akkas jedha. Kunnoonni tekstiin akkasii asiin bahe achiin bahe kun hundinuu san barbaachisu. Dubbii Waaqayyo akkas jedha jennaan dur lafa dhayeessa gadi bakka. Ameen jedhee fudhate jechuudha. Gaaffii tokkotu hin gashin. Gammachuudhaan dubbii Waaqayyo fudhate jechuudha. Ijoollee tokkotu biyya keenyatti dubbii Waaqayyo amanani. Na waldaatti deddeebi'u ijoolleen kun. Har'allee tajaajiltoota namoota gurguddoo ta'aniiru ijoolleen kun. Aniitu hin argu yeroo nu kitaaba qulqulluu waxannaasisnu kana hin argu. Jarroo maaliif naannoo mana keenyaatti dubbii Waaqayyoo naxannaannu jedhani. Hin qorannu jedhaniitu dubbii Waaqayyoo qo'achuudhaaf ka'anii ka'an. Inni tokko gaa hin dubbisaaf maal dubbisa isinitti fakkaate?
Wangeela Maatiyos boqonnaa tokko abalu abaluun ashee abalu abaluun ashee abalu abaluun asheedha. Isa dubbisaqa. Yeroo inni dubbisu ijoollonni warri kaan immoo abalu abaluun ashee gaafa inni jedhu ameen jedhu. Abalu abaluun ashee gaafa inni jedhu ameen jedhu. Abalu abaluun ashee ameen jedhu. Abalu abaluun ashee ameen. Isin dinqaamu. Mana isa ollaa keessaa waraabessi yuusee ba'ee sokke. Idduma jarri haxannaatan sana waraabessi yuusee ba'ee sokke. Waraabessa mana keessatti hidhatanii qabu jarri. Zirzirii isaa keessan naqu. Na waraabessi mana keessaa ba'ee sokke. Inaamee taa'aati ilaala. Jarri kun beela'oo isaaniiti. Yaa seexanaa ba'i inni naannoo kana jirtu hin jenneem jarri. Abalu abaluun ashee dubbii Waaqayyo jennaan. Isa ganaa qoyi isa kaan seenaa gara biraa nan eeggadhaallee miti ameen jedhanii fudhatu. Abalu abaluun ashee ameen jennaan seexanichi iyyeepu. Natti fakkaata ijoolleen kun kana booddeetti fufnaan abidda gara biraan narra bu'aa jedhee ba'ee sokkee fakkaata. Ina garaa beela'aadha. Garaa beela'a akkasii garaan beela'e. Argitanii nuuni ammasii ana teenye kummoo lallabni isaa taa'ee liyyuun qabu. Yoo mata duree muu qabatee kan dibame miti yoo lallabni gaariidha ta'e immoo fayyinni keessan jiru bakka fawsii miti hin qabu raajii miti mee ilaalaa gaasin waanuma nuun itti jiru ilaala. Imagine you guys ilaalame. Akkatti nuuni Amaarinyaadhaan woordiin tokko jira maqamaaxal jedhu. Akkatti afaan Oromoodhaan express godhuun qabu. Of jechuudha laata. Akkatti nuume dadhabbiidha.